Ashama akkam jirtan sagalee gabaabaa afaan Oromoo waliin habaran. Sagalee gabaabaa afaan Oromoo gaafa jennu dubbifamaan tokkoof dubbachiiftuun tokko wal bira taa'uun sagalee isaan uumaniini sagalee gabaabaa jennaan. Walumaa galatti egaa dubbachiiftuun keenya tokko ta'eetu dubbifamaa biratti argama yoo ta'e yookiin immoo ofiisaas qobaasaa tokko ta'eetu jira yoo ta'e sagalee gabaabaa jenneetu waamna. Asitti akkuma argitan jarreen toora jalqabaarra jiran kun hundumti isaanii iyyuu dubbachiiftuudha. Garuu immoo qobaa isaanii tokko ta'aniitu kan isaan jiran. Kanaafi dubbachiiftuun sagalee qabdi. Dubbachiiftuu kan nuti jenneefu sagalee waan qabaniif jechuudha. Isaan kun gaammaa qobaa isaanii tokko ta'anii waan jiraniifi sagalee gabaabaa nuuf kennu. Itti aansuun immoo dubbifamaan keenya sagalee godhachuu qaba. Maaliifi wanta haasofnu tokko sagaleef sagalee walitti finnee jechoota dubbannu argachuu fi dubbifamaan keenya illee sagalee qabaachuu qabu jechuudha. Kanaafi dubbifamaa keenya biraa sagaloota dubbachiiftuu kanaa finneetu bira keenya. Gaafa bira keenyu baangaa sagalee adda addaa shannuutii kennaa jechuudha. Akkuma kana dubbifamoonni warreen hafan hundumti isaanii iyyuu sagalee adda addaa sagalee gabaabaa shan nuu kennu. Sababni isaa dubbachiiftuu tokkotu bira isaaniitti argamee jira waan ta'eef jechuudha. Isaan kana egaa har'a sirriitti akka ajaa'ibaatti kan waliin ilaallu ta'a. Haga xumuraatti yoon waliin turtanii waan guddaa buufattu. Baa jennee dubbisnaa jechuudha ishee kana. Baa fi aatu wal bira jira. Baa. Bee. Ee wajjiniin gaafa taatu immoo bee jennaan. Ii wajjiniin gaafa taatu bii. Bii. Oo wajjiniin boo. Boo. Uu wajjiniin gaafa taatu immoo buu. Buu. Dubbachiiftuun egaa sagaleema kan isaanii sana qabatanii wanta dhufanii fi sagaleen dubbifamaatti isaan uuman illee sagalee isaanii wajjiniin gar tokkotti kan deemu ta'a jechuudha. Caa. Caa. Cee. Cee. Cii. Cii. Coo. Coo. Cuu. Cuu. Chaa. Chaa. Chee. Chee. Chii. Chii. Choo. Choo. Chuu. Chuu. Jara kana egaa ilaaltanii jirtu. Amma dalga toora irratti dubbisneetu jira. Mee amma immoo asiin gadii haa dubbisnu jara kana. Aa jenna miti ishee kanaan. Aan sagalee akkamitti kenna jara kanatti. Aa. Baa. Baa. Caa. Caa. Chaa. Chaa. Eetta darbinu. Ee. Bee. Bee. Cee. Cee. Chee. Chee. Itti gaafa darbinu. Ii. Bii. Bii. Cii. Cii. Chii. Chii. Oo. Boo. Boo. Coo. Coo. Choo. Choo. Uutti gaafa darbinu. Uu. Buu. Buu. Cuu. Cuu. Chuu. Chuu. Haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Uun gaafa bira teessu sagaleen isaan kennan ni beekama. Oon gaafa bira teessu sagalee akkamii akka isaan kennan. Iin, een, aan gaafa bira taa'anii sagalee akkamii akka isaan kennanii irraan gadee dubbisuudhaan immoo isaan kanas adda baafachuu dandeessu jechuudha. Dalga gaafa dubbistan immoo
guutummaan guutuutti baan sagalee akkamii akka inni qabu. Gaafa isin galee dubbistan immoo een sagalee akkam akkamii akka isheen kennitu adda baafachuu dandeessu jechuudha. Ammallee taanaan barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Daa, daa, dee, dee, dii, dii, doo, doo, duu, duu, aa, ee, ii, oo, uu, faa, fee, fii, foo, fuu, gaa, gee, gii, goo, guu, haa, hee, hii, hoo, huu, jaa, jee, jii, joo, juu, kaa, kee, kii, koo, kuu, laa, lee, lii, loo, luu, maa, mee, mii, moo, muu, naa, nee, nii, noo, nuu, nyaa, nyee, nyii, nyoo, nyuu, paa, pee, pii, poo, puu, phaa, phee, ii, phoo, uu, qaa, qee, qii, qoo, quu, raa, ree, rii, roo, ruu, saa, see, sii, soo, suu, shaa, shee, shii, shoo, shuu, taa, tee,
te, ti, ti, to, to, tu, tu, tsa, tsa, tse, tse, tsi, tsi, so, so, su, su, va, va, ve, ve, vi, vi, vo, vo, vu, vu, wa, wa, we, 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 wo, wo, wu, wu, ta, ta, te, te, ti, ti, to, to, tu, tu, ya, ya, ye, ye, yi, yi, yo, yo, yu, yu, za, za, ze, ze, zi, zi, zo, zo, zu, zu, ja, ja, je, je, yi, yi, yo, yo, you, you.